Habibi. Sagaleen kee sirrii miti Haydar. Haydaroo. Hin dhaga'amu sagaleen kiyya ijoolle. Sagaleen ana bira dhamoo Sumayyaa kanuma Haydartu rakkoo qaba. Qabee jira share repost copy link tap tap godhaa. Oo. Sagaleen koo jiraa? Naam ni jira ustaaz. Okay. Jirta nama deebita. Aywa, riippoortii godhaa jiruuti copy link godhame. Haydar Oo oo. sata sata. Saniif akkuma reef jedhetti warroonni miidhamuu obboleessa keenya Abdii Raggaasaatti baay'ee gammaddan, baay'ee kolfitan, baay'ee ashaqxan, har'a booda hin gammaddan, har'a booda hin ashaqxan jechuu kiyya hin dhaabbata. Maaliif jijjiiramni ajaa'ibaa, ta'ammiriin ajaa'ibaa mul'achaa jira. Jijjiiramni bareedaan argamaa jiru kun itti fufnaan inshaallah sadarkaa addaatiin gammachuu addaatiin kan wal agarru ta'a. Saniifiyyuu haalli fayyaa isaa inshaallah gurrinis ijjinis hundumtuu hin sirratu fayyaa ni argatu jedhanii abdii guddaa qaba waan ta'eef nullee abdii rabbi irraa qabna doktoroonnis illee abdii bareedaa nutti himanii jiran waan ta'eef guyyaa muraasa booda qaama isaa guggubate kanneen gara wal'aanuu fi qaama isaa kana sirreessuu bakka itti qaamni isaa bakka biraarraa fuudhamee itti laxafamu yoo jiraate laxafa. Bifa saniin kan fayyaa isaa itti fufu ta'a. Malee abdiin gubatee, abdiin kasalatee achiin hafee, achiin manatti galee, miidiyaa irraa dhabamee, daawwaa isaa dhiisee, abdii kutatee, qaanya'ee, saalfatee manatti deebi'a jedhee namoonni eegaa turan baay'eedha. Inni kun ammoo hin jiruuyyu. Inni kun abjuu namoota muraasaa, hawwii namoota gariidhaa ta'uu danda'a. Yoo kana jennu namoonni waan biraallee itti fakkaachuu danda'a. Dhugaa dubbachuudhaaf dubbiin akka miidiyaatii miti lafarratti namni amma obboleessa keenya Abdii bira jiru kunoo har'a Diinayaas Mammad Mimmiiti. Diinayaas kunooti. Ka achi oolu malee guyyaa lammaffaa bira buluu jira amma Diinayaas. Isa cinaa kan jiru nama nama amantaa bira nama kiristaanaati. Gaafa namni maaliif nu aduwwii baay'ee qabna beeke waan kana amantaaf amantaa fakkeessanii waa baay'ee baxabaxuu barbaadu waan ta'eef Abdii bira nama musliima tokko nama kiristaana tokko bulu jira haga irraatti. Doktoroota keessa namni kiristaanaa jira, narsii keessa namni kiristaanaa jira, namni musliimaa jira. Akka miidiyaa kana gubbaa waan biraa fakkeessanii qiyaamaa biraa fakkeessanii obboleessallee siyaasaa hin taanetti fakkeessanii namoonni mootummaa fakkaatanii obboleessallee hiisisanii dararaa addaa sa'aati silaa inni obboleessa barbaachisu sa'aa inni silaa eenyu caalallee ana caalallee obboleessa isaa barbaachisutti irraa hidhanii dararaa jiran. So ammallee namoonni akka waan abdiin kana dura badii adda addaa dalageetti obboleessi illee Addisuu Raggaasaa illee akka waan badii dalageetti namoonni yaadanii fi fudhatan jira kallattii adda addaatiin. Abdiin yakka dalageera ta'ee amantaaf amantaa walitti buuseera yoo ta'e Addisuu Raggaasaadha amantaaf amantaa irratti akka akka namoonni gariin jedhan walitti buuseera yoo ta'e gaafa fayyeen gaafatama. Nullee waliin gaafanuu dandeenya. Rakkoon tokkollee hin jiru. Garuu ammoo hanga beekutti Addisuunis Abdiinis guyyaa tokko waa'ee amantaa namaa akka isaan tuqan waa'ee Qur'aana himuu, hadiisa himuu fi wangeela himuun alatti waan isaan dalagan waan isaan hamaa dalagan agarre gama gama kiyyaani. Walumaa galatti haalli fayyaa obboleessa keenya Abdii Raggaasaadhaa jijjiirama guddaa fidee jira waan ta'eef namni namummaa qabu nama gaafa jennu anamma namni hundi nama akka hin taane naa galee jira erga Abdiin miidhaan kun irra gahee booda namni hundi namummaa akka hin qabaanne namni hundi nama akka hin taane Garii ammoo bineensallee yoo jenne bineensallee zollumuu ta'a. Bineensa nama gariidhaan bineensallee yoo jenne, maaliif bineensaan adabaan amalaan wal kabajaa hin jiraachuu. Ka nyaanne nuuf dhiisee ka nyaachuu hin barbaanne kenneefi bineensaan kabajaadhaan jiraachuu jirra. Garuu bineensillee waan erga Abdii Raggaasaa irratti geggeeffame kana waan bineensillee hin goone, waan jaldeessillee hin goone, waan bulguunillee hin goone hedduu agarree jirra. Kanneen as bahanii ka zayitii ebaluu irraa haftee zayitii haadha manaa kan kee irraa haftu, namni akkamitti sadarkaa kanatti ilmi namaa gochoota seenaa keessatti, jechoota seenaa keessatti iyyuu hin dhageenyeef hin argine argaa dhaga'aa jirra. Sanumaafuu ijoolleen musliimaa, ijoolleen kiristaanaa dhimmi Abdii Raggaasaa irratti qalbiin keessa isin cabe, waan dandeessanii waan qabdaniin cinaa dhaabbattan, garii namuu qaamaan dhuftanii, hundi keessan galatoomaadha. Warroonni gammadaa turtan gadduun keessan eegalee jira. Warroonni rifattan ammoo gammachuun haa eegalu. Du'aayin keessan akka dubatti hin deebine adaraa Rabbi guddaa fi xiqqaan keessan lafa jirtanii amaanaan isaallee dhaamsisaallee tokko Abdiin arras dhaammachaa jiru. Adaraa Rabbii, uummanni kiyya, hawaasni musliimaa akka du'aayii naaf godhu itti naaf himi. Du'aayi manaa naa haa jabaatanii, du'aayi manaa haa godhan jechaa jira. Du'aa'iidhuma qofa jabaadhaa fi lammaffaa immoo waan qabdaniin akkaawuntii kunoo obboleessi kiyya kunoo Xaahiris Ibsaanis asirra maxxansaniiran 104457 03 908 kana Abdii Raggaasaa kanarratti waan dandeessan, waa humni keessan danda'e akka deeggartan, akka cinaa dhaabbattan, akka aduwwii mataan cabuu fi hamleen badu nuuf godhaadha. Galatoomaa, ulfaadha, horaa bulaa, deebanaa dagaagaa. Haasaa isin dheeressee dhiifama. Ustaaz Ahmad, ustaaz kiyya, dhiifama naa godhaa. Abshir habibi, homaa rakkoo hin qabu. Galatoomii, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Faarfamaan Rabbi, galateeffamaan Rabbi, yaa Rabbi abbaa galataa, galanni kan keeti, alhamdulillah jenna. Insha Allah obboleetti kiyya Sumayyaa gaggabaabsiiti, insha Allah. Waan amma eedan dubbate wal qabsiistees ta'ee, waan hin dura dubbadheen wal qabsiistees ta'ee, waa'ee dhimma gargaarsa taatiinis ta'ee, hawaasaafis waan dhaamtu yoo qabaatte itti fufii, achi booda insha Allah nama biraaf dabaree kenneen daqiiqaa lama lama isaan ilaadhe asirraa bahuufan deemaani. Insha Allah yoo dhimmi kun itti hafuufattan immoo yookaan mana Sumayyaa banamaa yookaan immoo Haidartu mana bana, insha Allah. Akka jiruun achi dachaane ani deema bakka dhimma kun, insha Allah. Itti fufi, Sumayyaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Mee dhimma kanarratti Ustaaz Siraaj wanti waan as keessa jiranii fi isaaniif carraa kennaaf jalqaba, inshallah. Dinayaasis dhimma kana wal qabsiiseetiin waan dabalu yoo jiraate, keessattuu waan nan bisee jiraate faa naalbaata. Inni dabaluu danda'a. Hayyee.